dhufee jedhu jiraattonni. Miseensonni caffee Oromiyaa gabaasa raawwii hojii waajjira pirezidaantii naannoo Oromiyaa qopheesse mormuun himame. Godina Mattakkal aanaa Dibaaxeetti dhalattoota Oromoo hidhattoota Amaaraatiin ukkaanfamanii turan keessaa 2 ajjeefamuun dhagahame. Godina Wallagga Lixaatti ajjeechaan namoota nagaa irratti humnoota nageenya mootummaan raawwatamu jabaatee itti fufuun dhagahame. Sirni bilisiginnaa qondaalota bulchiinsa yeroo Tigraay kan turan hidhaa jiraachuun gabaafame. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad pirezidaantiin Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el bilbilaan waliin haasa'uun isaanii himame. Ministeerri ittisaa Raashiyaa waraana Yuukireen irratti misaa'ila Hypersonic baalaastikii fayyadamuu ibse. Kuni hangafoota oduutii guutuun oduu har'aa itti aanee dhiyaata. Akkam jirtan alaamanaan sa'aa namaan maatii waatiin kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Duudilee irraa qabnee dhiyaanne isinitti himna an Muhammad Fantaalleeti. Lolli humnoonni Amaaraa aanaa Boosatii fi Fantaalleetti hawaasa nagaa irratti baname cimee itti fufee jira jedhu jiraattonni gara marraa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif yaada kennan haleellaa humnoota fiinxaaleeyyii Amaaraa kanaan hanga ammaatti aanaa Boosatirraa namni 3 rasaasan madaa'ee jira jedhan aanaa Fantaalleerraa ammoo namoonni 2 madaa'uu himan. Jiraattonni yaada kennan daandiin haaraan naannoo Amaaraa aanaa Minjaar Shankoorarraa naannoo Oromiyaa aanaa Fantaallee magaalaa Mataaraatiin wal qunnamsiisuu hojjetamaa jira jedhan. Kaayyoon fiinxaaleeyyii Amaaraa daandii kana to'achuun beenyaa lafa daangarraa jiru guutummaatti fudhachuu akka ta'e himanii jiru. Inni biraa immoo lafa aanaa Boosat Cirratti jedhamtu to'achuu kan kaayyeeffatedha jedhu jiraattonni. Humnoonni kun kana duras aanaa Fantaallee iddoo Qorkee jedhamtu to'annaa isaanii jala oolfatanii jiru jedhan. Lola kanaaf meeshaa gurguddaatti dhimma bahaa jiraachuus ibsanii jiru. Weerara fiinxaaleeyyii Amaaraa kana Oromoonni Tuulamaa, Arsii fi Karrayyuu naannawa daangaa sanaa jiran qolachuuf gamtaan tattaaffii taasisuu irratti argamu jedhan jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa lola guyyaa 4 cimee itti fufe kana callisee ilaalaa jira jechuun komii dhiyeessanii jiru jiraattonni. Mootummaan naannoo Oromiyaa dhimma kana irratti hanga ammaa waan jedhan qabu. Miseensonni caffee Oromiyaa gabaasa raawwii hojii waajjirri pirezidaantii naannoo Oromiyaa qopheesse mormuun himame. Maddeen OMN keessoo sirnichaa akka jedhanitti waltajjii caffeetiif bana ta'amuuf qophiin taasifamaa jira. Siraaj sabaaf dabalata qaba. Miseensonni caffee Oromiyaa waltajjii caffee duraa magaalaa Adaamaatti gabaasa dhiyaate irratti gareedhaan mari'ataa jiru. Gabaasni waajjira pirezidaantii Oromiyaatiin qophaa'e miseensota caffeef dhiyaate kun fuula 32 kan qabuu fi raawwii hojii bilisiginnaa Oromiyaa baatii 7 kan jedhudha. Gabaasa kana keessatti haalli nageenya Oromiyaa fooyya'uu fi tasgabbiin bu'uun ibsamee jira. Godinoota muraasa keessatti qofa rakkoon nageenyaa humna qawwee hidhateen uumamaa jira jedha gabaasichi. Waltajjii kana irratti miseensonni caffee garri caaluun gabaasicha mormuun fudhatama dhabsiisanii akka jiran maddeen keenya irraa beekuun danda'amee jira. Gabaasicha irratti gareedhaan marii kan taasisan miseensonni caffee Oromiyaa keessattuu haalli nageenyaa fi tasgabbii yeroo kamiyyuu caalaa dhabamee jira jedhanii jiru. Kunis rakkoo hooggansaa fi kallattiin waliigalaa qabatame dogongora ta'uu kan agarsiisudha jechuun gaafii kaasanii jiru miseensonni caffee Oromiyaa. Waan ta'eefis gabaasni waajjira pirezidaantii irraa dhiyaate kun dhugummaa kan hin qabnedhas jedhan. Akkuma baratame gabaasa sobaatiin kan guutamedha jechuun fudhatama dhabsiisuu isaanii maddeen keenya caffee himanii jiru. Dabalataanis gabaasicha keessatti karoorri qonnaa fi oomishtummaa dabaluuf hojjetameen parsantii 100 dabaluun komii uummataa furuuf hojjetamaa jiraachuu kan ibsu ta'us kunis tooftaa gabaasa yeroo bitachuu yoo ta'e malee dhugaa lafarra jiru hin argisiisu jedhanii jiru miseensonni caffee kunniin. Gabaasa jedhamee kan dhiyaate Oromiyaa hin fakkaatu haala qabatamaa Oromiyaa keessa jirus kan agarsiisu miti jechuun gabaasicha mormanii jiru. Kunis sodaa gabaasichi ragga'uu dhiisuu mala jedhu waan uumeef miseensonni caffee gaafii kaasaa jiran karaa adda addaatiin doorsifamaa akka jiranis maddeen keenya dabalanii himanii jiru. Caffeen Oromiyaa marii garee guyyoota lamaan kana booda boru waltajjii idileen eegala jedhamee eegama. Godina Matakkal aanaa Dibaaxeetti dhalattoota Oromoo hidhattoota Amaaraatiin ukkaanfamanii turan keessaa 2 ajjeefamuun dhagahame. Dhalattoonni Oromoo 18 otoo konkolaataan gara magaalaa Barbar imalaa jiraniiti kan butaman. Naayimaa Umar gabaasa dabalataa akka chaanutti nutti himti. Jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti har'a akka himanitti namoota ukkaanfamanii fudhataman keessaa harka caalaan miliqaniiti jiru. Kanneen madaa'anii miliqanis akka jiran eeranii namoonni 3 garuu harka hidhattoota fiinxaaleeyyii Amaaraatti hafan jiru. Jiraattonni
Isaan hidhattoota kana harkatti hafan maqaan isaanii konkolaachisaa Koltee Fayyisaa, Ayyaanaa Lammeessaa fi Taarikuu Fufaa kan jedhaman ta'uu jiraattonni himaniiti jiru. Konkolaachisicha Koltee Fayyisaa fi Taarikuu Fufaa inni jedhamu ajjeefamanii, Ayyaanaa Lammeessaan immoo rasaasa lamaan rukutamee bakka gaggabee ciisutti arganii amma gara mana yaalaa seensan jiru. Hanga oduu tana qindeessinetti namni madaa'e sababa ambulaansiin dhabamuutiin gara mana yaalaatti fudhatamuu dhabuutu himama. Gama biraatiin lola guyyaa kaleessaa ganda Tuksii Gaambeelaa jedhamutti humnoota kanneeniin jiraattota irratti banameen manneen jiraattota 2 gubachuun ibsameeti jira. Obbo Abdiisaa kan miidhame manni immoo kan gubatee kan gammachuu hordofee fi kan Abdiisaa Fayyisaati. Abdiisaa Fayyisaa madaa'e kana jechuudha. Guyyaa har'aa ammoo humnoonni fiinxaaleeyyii Amaaraa bifa haarawaan gara magaalaa Barbarii fi magaalaa Gaalessaatti seenaa akka jiran ibsanii jiru. Qaamni sochii humnoota kanneenii ittisuuf yaale akka hin jirres odeeffannee jirra. Haalli garas jiru akkaan yaaddessaa ta'uu jiraattonni himanii jiru. Mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuzis ta'ee kan federaalaa dhimma kana irratti hanga ammaatti wanti jedhan hin jiru. Godina Wallagga Lixaatti ajjeechaan namoota nagaa irratti humnoota nageenyaa mootummaa raawwatamu jabaatee itti fufuun dhagahame. Jiraattonni akka jedhanitti ajjeechaan humnootiin nageenyaatiin raawwatamu kun uummata dallansuu hamaa keessa galchaa jira. Bal'inni oduu kana kunooti. Jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif yaada isaanii kennan humnootiin nageenyaa mootummaa gara jabummaan namoota nagaa ajjeesaa jiru jedhan. Jiraatan aanaa Boojjii Coqorsaa yaada isaanii nuuf kennan gidduu kana humnoonni nageenyaa ganda Jamoo Mucucoo Kobboraa jedhamu keessatti dargaggoo Iyyaasuu Abbayyaa jedhamu mana maatii isaatii baasuun gara jabummaan ajjeesan jedhu. Miseensi maatii kana akka jedhanitti humnoota mootummaa biratti wanti seera jedhamu hin hojjetu. Maatiin kun kan raawwate guyyaa facaasaadha. Ganama mucaan haadha isaa wajjin mana jiru. Haadha isaa biraa gadi fuudhanii haati isaa itti ilaaltuudha kan kun bishaa aanaa sanarraa gad dhufee kan inni rukute ajjeese. Iyyaasuu Abbayyaa jedhama mucaan du'e kun. Dargaggoo Iyyaasuu Abbayyaa kan ganna 19 bara kanam yuunivarsiitii galuuf ture. Akkasuma qormaata biyyoolessaa kutaa 12ffaatti qoramee mucaan kun firiisaa kana eeggachaa jira. Dargaggoon kun siyaasa kamirraahuu walaba ta'uu maatiin ni himu. Ajjeecha kana humnoota nageenyaa Oromiyaatu raawwate jedhame. Humnoota nageenyaa mootummaatiin ajjeechaan namoota nagaa irratti raawwatamu kutaalee Oromiyaa garaagaraatti babal'atee jiraachuu ragaaleen ni mul'isu. Ajjeechaan bakkeewwan garaagaraatti namoota nagaa irratti raawwatamu uummata biratti dallansuu cimaa uumaa akka jirus ibsamee jira. Sirni bilxiginnaa qondaarota bulchiinsa yeroo Tigraay kan turan hidhaa jiraachuun gabaafame. Hooggantoonni bulchiinsa yeroo Tigraay hedduun Finfinneetti hidhamaa jiraachuu isaanii Komishinii Mirga Namummaa Itoophiyaa obeeffachuun maddi oduu Reuters gabaasee jira. Qondaalota hidhaman kanneen keessaa hoogganaa biiroo haqaa naannoo Tigraay kan turan obbo Abarraa Nugus jiraachuu gabaasichi eeree qondaalonni biiroo bilxiginnaa naannoo Tigraay keessa fi bulchitoonni godinaa hidhamuu isaanii gabaasee jira. Oduu biraatiin ammoo qondaalonni bulchiinsa yeroo Tigraay turan sirna bilxiginnaa irratti himannaa banuu isaanii gaazexaan Riippoortar gabaasee jira. Humnoonni Tigraay deebisanii Maqalee qabachuu hordofee naannicha keessaa gara Finfinneetti kan baqatan miseensonni bulchiinsa yeroo Tigraay kunniin ji'ootaaf mindaa malee waan turaniif himannaa kana mootummaa bilxiginnaa irratti dhiheessan jedhameera. Qondaalonni miseensota bulchiinsa yeroo Tigraay kunniin himannaa kanaanis beenyaan birrii miiliyoona 23.3 ta'u akka kaffalamuuf gaafatu isaaniitu barame. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad fi pirezidaantiin Tigraay Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el bilbilaan waliin haasa'uun isaanii himame. Gaazexeessaan The Economist Tom Gardner barruu fuula Tiwiitarii isaa irratti barreessan Abiy Ahmad waraanaan ji'oota 18 booda torbee dabre keessa hoogganaa TPLF Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el wajjin mari'atee jedhama. Gaazexeessaan kun akka jedhetti Abiy Ahmad fi Dabratsiyoon yeroo jalqabaatiif waliin haasa'aniin oduun kun kan dhagame erga torbee darbe keessa paartiin bilxiginnaa waraana kaaba Itoophiyaa karaa nagaan xumuruuf carraa nageenyaa argame kamittu akka fayyadamu ibseen boodadha. Gama biraatiin Tigraay dabalatee naannolee waraana miidhaman deebisanii ijaaruuf birriin biiliyoona 19 ramadamuu gaazexaan Riippoortar gabaasee jira. Piroojeektiin naannoo waraanaan miidhame deebisanii ijaaruu kana ifa kan taasise ministeera mallaqaa yoo ta'u marsaa jalqabaatiin naannoo Tigraay, Affaar, Amaaraa, Beenishaangul Gumuz akkasumas Oromiyaan lixaa naannoowwan xiyyeeffannaan kennamaniif akka ta'e gaazexechi gabaasee jira. Baasiin piroojeektii kana birrii miiliyoona 15 kan ta'u baankii addunyaarraa kan argame yoo ta'u kana fe'ee mootummaa Itoophiyaatiin akka uwwifamu ibsamee jira. Waraana waliinii mootummaa Itoophiyaa, Oromiyaa fi kaaba Itoophiyaatti adeemsifamaa ture dhaabbileen tajaajila kennanii fi misoomaaleen bu'uuraa akkaan barbadaa'utu himama. Gabaasni kan Siraaj Sabaaf ture.
Oduun Ibraatiin ministeerri ittisa Raashiyaa waraana Yuukireen irratti misaa'ila hypersonic Kinjal yookaan daggar balastik jedhamu fayyadamu beeksise. Ministeerichi barruu fuula Tiwiitara isaa irratti barreesse misaa'ila hypersonic dhukaasuun mana kuusaa meeshaa waraanaa lafa jalatti argamu barbadeessuu ibse. Haleellaan kun mana kuusaa meeshaa waraanaa kibba lixa Yuukireen bakka Deeli'atin jedhamutti argamu irratti akka raawwatame ministeerri ittisa Raashiyaa ragaa viidiyoo maxxansee ibsee jira. Maddeen garaagaraa akka gabaasaa jiranitti Raashiyaa waraana kana keessatti misaa'ila Kinjal yookaan daggar balastik jedhamuun yoo dhukaaftu kun ka jalqabaati. Kun dhukaafamuunis xayyaara MiG-31 ta'uu akka danda'u ibsamee jira. Gama biraatiin taatoon beekamaan Hollywood Arnold Schwarzenegger waraana Raashiyaa fi Yuukireen ilaalchisuun lammiilee Raashiyaatiif waa'ee waraanaa ilaalchisuun odeeffannoo sobaatu kennamaa jira jedhe. Arnold Schwarzenegger viidiyoo fuula miidiyaa hawaasaa irratti gadhiisanii kana kan dubbate. Schwarzenegger waamicha addaatti pirezidaantii Raashiyaa Vladimir Puutiniif taasiseen waraanicha situ jalqabee dhaabe jedhee jira. Viidiyoo taatoo fiilmii kanaan maxxanfame lammiileen Raashiyaa waraana kana mormaniin jajjamaa jira. Egaa kabajamtoota fi daawwattoota Oromiyaa miidiyaa